أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. اللهم إن لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا به يا ذا الجلال والإكرام. Cufaa maayikii irratti warra banate irratti. Kanaaf insha Allah kuni barnoota keenya isa jalqabaatii jechuudha. Kan bara akka hijiraa lakkoofsa hijiraatti bara 1445ffaa Shawwaal guyyaa 8ffaati jechuudha. Sanarraa barnoota keenya bifa haaraa sanarraa qaayidaa nuraaniyyaati. Qaayidaan nuraaniyyaan marsaa kanaaf kan baratamaaru bifa haaraa ta'eeni jechuudha. Kanaaf namni hundinuu irratti hirmaatee qooda irraa fudhachuutu irraa eegama. Kanaafuu barnoota keenya haala kanaan itti fufna. Alqaacidatu nuuraaniyya. Qaacidaa nuuraaniyyaati. Qaacidaan nuuraaniyyaa akkuma namni hundinuu beeku kitaaba akkaan bu'aa qabu, kitaaba bu'a qabeessa, kitaaba warra Qur'aana Rabbii baratuuf deemu afaan itti hiikkatanuu jechu kan itti fidala baran san keessaa qaa'idaan nuuraaniyyaa tajwiidaa fi ahkaama tajwiidaa akka jedhanutti hanga tajwiida of keessaa qabaachuu isaa keessatti parsantaa 100 keessaa harka 80 tajwiida of keessaa qaba. Sana darsii darsii isaa irratti hundinuu ilaalaa deemna jechuudha. Kanaafuu kuni namni haaraan amma jalqabus marsaa tokko namni haaraa jalqabus yeroo tokkoof ni jenna qacellotti makaarija isaa wajjin qat goonee jenna. Ammoo ibsa isaa boodarratti kun kanaa kun kanaa jedhu abbaan danda'e isa hordofuu danda'a. Namni haaraan immoo yeroo jalqabaatiif yeroo jennu san hanga sanatti fayyadamuu danda'a jechuudha. Kanaaf alqaa'idaatu nuuraaniyya qaa'idaa nuuraaniyyaati. Maqaan isaa qaa'idaa nuuraaniyyaa jedhama. Maqaa kana males ni qaba. Huruuful mu'jam, huruuful mabaanii, huruuful arabiyyaa kanas ni jedhama. Maqaan isaa laakiin inni beekamaan alqaa'idatu nuuraaniyyaa jechuudha. Qaa'idatu nuuraaniyyaan abbaan kitaabachaa kana kaa'ee maqaan isaa ta'liif jedha kunoo abbaa kitaaba kaa'e fadiilatu Sheekh Nuur Muhammad Haqqaanii nama jedhamu rahima rahmatullahi alayhi kana jechuudha. Jalqaba itti seenuudhaaf bismillaahi rahmaani rahiim maqaa Rabbiitiin jalqabnaa jechuu jalqabni maqaa Rabbiitiin yoo ta'u ad-darsul awwal osoonii fi gara darsiin seenne maqaa abbaa kitaabaa Nuur Muhammad Haqqaanii jedhama. Abbaan qaa'idaa Nuuraaniyyaa kaa'e Nuur Muhammad Haqqaanii jedhan. Maqaan isaa biyya isaa biyyi isaa Paakistaanii jedhan. Gariin Hindiidhas ni jedha. Laakiin warri Paakistaan jedhus ni jira. Dhaloonni isaa inni akkaan beekamaan biyya Hindii keessatti jedhan. Boodarra biyya Paakistaanitti godaanee ture. Maqaan isaa akkasi. Barri dhaloota isaa immoo bara inni dhalatetu jira. Nuur Muhammad Haqqaaniin kuni akka miilaadaa dhaloota Iisaa Kiristoos isa jedhanu dhaloonni isaadha bara 1272tti dhalatee kan inni du'e bara 1343tti biyya addunyaarraa du'e. Kanumaan bira dabarfanna akka hin dheeranneef jechuudha. Kanaaf bismillaahi rahmaani rahiim dura hiikkaa isaatii fi ibsa baay'inaan osoo itti hin seenneen duratti warra haaraa jalqabuuf jalqaba irratti jenna. Namni haaraa jalqabu akkaataan amma jechuu deemu kana irratti hundaa'uu danda'a yoo isa boodarra dadhabellee jechuudha. Qixa sirriitti itti fayyadamu. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Bismillaas bareechee tolchuu qaba. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Ad-darsul awwal. Ad-darsul awwal. Bareechuu qaba. Maaliif jennaan qaayidaan nuuraaniyyaa tajwiida ahkaama tajwiida of keessaa qaba waan ta'eef akkana sirreessuunis akka nama talqiina qara'utti qara'uu qaba. Yeroo qaayidaa nuuraaniyyaa huruufa gaffixe namni tokko Qur'aana bareechee qara'uu qaba. Yoo Qur'aana wallaalellee afaan isaa Qur'aanaaf leenji'uu qaba qixa sirriitti. Achitti furdisii, qal'isii, laaffisii jechuun akka itti hin haajomne af keessatti afaan isaa leenjii isaa hunda fixachuu qaba. Yeruma jalqabnuyyuu makhraja isaas ni baranna, leenjii isaas ni baranna. Qixa sirriitti natti jabaate osoo hin jenne qixa sirriitti dura itti fayyadamuu qabda. Kanaaf ad-darsul awwal baas furdistee maayikii cufa. Ad-darsul awwal huruuful hijaa'il mufrada huruuful hijaa'il mufrada hikaa isaa ad-darsul awwal boqonnaa inni duraa jechuun akka afaan Oromootti yoo kaahoo ad-darsul awwal barnoonni keenya inni jalqabaa jechuun huruuful hijaa'il mufrada huruufa hijaa al-mufrada kan tokko tokkoon dubbifamtu jechuun huruuful hijaa huruufa hijaa'i hijaa'iin maquma siiti huruufa alif baa yookaan kes jira huruuful hijaa huruufa hijaa al-mufrada kan tokko tokkoon yookaan huruuful hijaa huruufa tokko tokkoon baratan al-mufrada badala irraa walirraa bakka bu'e. Huruuful hijaa il-mufrada huruufa hijaa kan tokko tokkoon walitti dubbifamtuu jechu. Sanarraa inni duraa alif akkaataan dubbisu kanatti sirriitti na hordofa. Alif sagalees alif alif baa baa alif yoo jennu asitti deebinee aliif isin jettu aliifii isin jettu amma gaafa qaayidaa Bagdaadiyyaa irratti aliifii jedhamee kan qaramu jira aliif warra jedhanus jira miti alif jennaan alif maaliif alif jenna irra deebinee boodaas ni dubbisna amma dubbisneetuma gadi fidna warra haaraadhaaf achi booda immoo warra duraan fixee jiruu fi barsiisotaa fi warra barattoota hundaafuu irra deebina alif baa harakaa lama qofa baa baa jettee dheeressitu ba jettee sin dhiistu baa taa saa jiim ni dheeressita kan ammoo alif hin dheeressitu baa harakaa lama qofa dheeressita amma jiim yoo jiim harakaa sadii dheeressita jechuun harakaa jaha haa jiim isin jettu jiim asitti deebiin jiim hin gabaabsitu jiim haa haas bareechitee baasta walakkaa laagaati haa haa hoo furdista kaanni furdata bareechee hoo ammas yeroo furdisne keessatti wa gororaa wajjin isa godhu osoo hin taane hoo furdiste hoo daal daal isin jettu daal isin jettu daal isin jettu daal Makhraja isaati itti deebina, makhraja isaas ni baranna waan ta'eef. Daal ni dheeressina bareechine. Daal fiinxa arrabaati daalis. Daal roo furdista bareechiteera xiyyeeffannaatti kennite. Roo roo zaa sagalee jiru kana safiira sagalee fooriisoo isa jedhanu kana zaa sagalee jedhu kana mul'ista malee zaalii fi dhoo fi zaa bifa tokko akkan goone garagara makhraja sifattis waan wal dhabu qaba. Zaa siin shiin sood furdista bareechite sood sood ضاد ضاد ضا furdisuu qabda ضاد ضا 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 furdista bareechite dhaas عين عيني في حال مخرجة tokko walakkaa laa gara bareechite baasta عينين عين dheeressite غين غين furdisti bareechite غا غا أغ غين فا قاف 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 furdista kaaf ni qallata kun kaaf laam ni dheeressite miim nuun waaw haa hamza yaa yaa kana fakkaata. Warri haaraan amma qara'uu jirtan eegaltan akka kanatti jecha kana hanga kana qubee 29 kana bareechitanii isa furdatu furdistanii isa qal'istanuu qal'istanii jechuu. Amma itti deebina jalqabarraa. Jalqabarraa itti deebina. Maaltu jira amma alif kuni qubeen hurufa hijaa'aa kuni qubee 28 bareecha hordofaa. Qubee 28 hamzaa fi alif yoo tokko goone. Hamzaa fi alif adda addatti yoo kan lakkoofnu taane qubee 29 ta'a. Hamzaa fi alif kuni boodarra yeroo tokko tokkuma alif booda keessa addaa bahani malee tokkuma jarri. Hayyee amma qubee 28 jenna. Qubee kana keessa warra furdatanii warra qal'atanutu jira. Tokko yeroo garii warra furdatanu jira, warra qal'atanu jira. Qubee 28 kana keessa yookaan qubee 29 kana keessa qubeen torba ni furdatan, bareechanii furdatan. Yeroo kasraas ta'ee yeroo dhammaas yeroo fathaadhaan dhufanis ni furdatan. Eenyu isaan fakkeenyaaf? Fakkeenyaaf qubeen furdatan torban koo koo siigalee koo tokko sood lama bood sadi qoo afur voo shan ghayn jaha qoof torba. Jarri torban kun yeruma hundaahuu qubee furdatan tokko jedhe. Qubee 22 immoo, qubeen 22, 29 irraa 7 yeroo fuudhamu qubee 22 ni qallatan. Jara qallatanu kana keessaa wayta garii furdatanii wayta garii warra qallatantu jira. Fakkeenyaaf raa yoo fudhanne, fathaaf dammaa gaafa ta'ee ni yeroo qal'atu qaba, yeroo furdatu qaba raan. Isas fuulduratti baranna. Fakkeenya haala 8 keessatti furdatee, haala 4 keessatti qal'atee, haala 2 keessatti qal'atees furdata. Fuulduraaf itti deemna. Akkasi raan. Fakkeenyaaf alif fudhan. Alif harfii furdatu boodaan ni furdata. Fakkeenyaaf voo gaafa jenne, fakkeenyaaf oo la diimaa kana laala, oo boodaan waa hin qallata, hin qallatu. Oo boodaan, qubee furdatu boodaan ni furdata. Wayita kaanoo ni qallata. Lama. Laamiinoo, laamiin kun lafzii jalaalaa biratti yeroo dhufee, laamiin lafzii jalaalaa irra jiru ni furdata. Allahu samad, Allahu wayita sana furdataa jechuudha. Cufaa irratti kana furdata. Aaya akkaataa tokko irraa arganne. Qubee kana barechanii hafazuutu barbaachisaadha. Jalararraa, gubbaarraa haala akkasiitiin ta'uudha qabaa jechuudha. Qubee kana keessaa, qubee 29 keessaa, warra yeroo garii warra tuqaa qabuu fi warra tuqaa hin qabnetu jira. Qubeen fakkeenyaaf tuqaa tokko ofirraa hin qabne qubee 13. Fakkeenyaaf alif haa fudhannu, ha 2, daal 3, raa 4, siin 5, saadiin 6, xoo 7, ayn 8, laam 9, miim 10, waaw 11, haa 12, hamza 13. Tuqaa ofirraa hin qaban. Tuquma waan jedhamu ofirraa hin qaban akkuma agartan. 13. Ammoo as keessaa warra tuqaa 2, 3 qabutu jira. 1, 2, 3, tuqaa 1, tuqaa 2, tuqaa 3 qabu jira. Qubee tuqaa 2 qabu. Tuqaa 1. Warreen qabu immoo qubee 29 keessaa qubeen 11 tuqaa 1 qaba. Tuqaa 1 qaba. Qubeen 11. Baa 1, jiim 2, ha 3, zaal 4, za 5, daadiin 6, dhaa 7, ghayn 8, faa 9, nuun 10, 10 tokko eessatti na jalaa hafe? Jara hanga kanatu haanatti fokkaata. Baa 1, jiim 2, haa 3, zaal 4, za 5, daadiin 6, dhaa 7, ghayn 8, faa 9, nuun 10, kaaf tuqaadhuma tokko qaban. Innis kaaf tuqaa tokko qaba. Jarri 11n kun tuqaa tokko qofa qaba. Warra tuqaa 3 qabu jira. Warri tuqaa 3 qabu nuqxaa jedhama afaan Arabiffaatiin. Nuqxaa 3 qabu 3, taa fi shiinii fi 2 jechuudha. 2. Warri tuqaa 3 qabu qubee 2. Taa fi shiin tuqaa 3 3 qaban. Warra tuqaa 3 qabu, wanni tuqaa 2 qabu 2 jenne, 3 jenne, dhiifama, taa fi qaaf yaa, jarri sadeen kun tuqaa 2 2 qaban. Tuqaa 3 warri qabu immoo 2, saa fi shiin, jarri kun tuqaa meeqa qabanii? Tuqaa 2 qabanii jechuu. Namni 2 immoo tuqaa 2 qaba, jarri kun lamaan jechuu. Haaya, kana barre. Amma harfiin kuni warra jaarmaya isaa ilaalla. Amma qubee meeqarraa ijaaramee, qubee meeqarraa hin ijaaramin isa jenna. Qubee meeqarraa warra ijaarame? Warra qubee sadirraa ijaarame jira, lamarraa kan ijaarame jira, sadirraa kan ijaarame jira, afurirraa kan ijaarame jira jaarmaya isaa. Fakkeenyaaf alifaa yoo fudhanne, akkana tuqaa kana laala. Alif yoo fudhanne ismii fi musammaa qaba, waamamaa fi bamaqa ka jennu qaba. Ismii musammaa jedhama. Amma fakkeenyaaf alif kan uleen ol dhaabbatu kun musammaa jedhama. Alif jechuunoo maal jedhama? Musammaa. Alif musammaa. Alif jechuun kunoo ismiidha. Inni diimaadhaan barreeffame kun ismii maqaa jedhama. Uleen ol dhaabbate kunoo bamaqa jedhama akka afaan Oromootti. Si galee alif warri qubee lamarraa ijaarame sunaa'iyyaa jedhama. Fakkeenyaaf qubeen meeqatu qubeen 12 qubee 29 keessaa qubeen 12 meeqarraa ijaarame? Qubee lama lamarraa ijaaramee argama. Sunaa'iyyaa jedhama maqaan isaa. Baa yoo fudhanne qubee lamarraa baa alifarraa ijaarame. Baa fi alif warreen 12 qubeen 12 qubee lama lamarraa ijaarame. Fakkeenyaaf haa lakkoofnu. Baa 1, taa 2, saa 3, haa 4, khaa 5, raa 6, zaa 7, xaa 8, dhaa 9, faa 10, ishi 10, haa 11, yaa 12. Jarri 12 kuni qubee meeqarraa ijaaramee argaman? Qubee lama lamarraa ijaaraman. Qubee 13 3 harfii 3 sadirraa ijaarame qubee 16tu jira. 16 fakkeenyaaf jiim 1, daal 2, zaal 3, siin 4, shiin 5, saadiin 6, daadiin 7, ayn 8, ghayn 9, qaaf 10, kaaf 11, laam 12, miim 13, nuun 14, waaw 15, 15. Jarri 15n kuni qubee meeqarraa ijaarame? Alif dabalatee alif 16. 16n kuni qubee meeqarraa ijaarame? Qubee sadi sadirraa ijaaramanii argamanii jechuudha. Qubee afurirraa warri ijaarame hoo tokko qofa qubee afurirraa ijaarame. Inninis maali? Hamza isa jedhu kanatu qubee meeqarraa ijaaramee argama? Qubee afurirraa walitti ijaaramee argama jechuudha. Hayyee warreen qubee lamarraa ijaaramu sunaa'iyyaa jedhama maqaan isaa. Warri qubee sadirraa ijaaramu sulaasiyyaa jedhama. Warreen qubee afurirraa ijaaramu immoo rubaa'iyyaa jedhamee beekama maqaan isaadha jechuudha. Amma as keessaa warreen dheereffamuu fi warreen hin dheereffamte jira. Fakkeenyaaf alif fi hamza jechuunii fi alif jechuun maddii wayii of keessaa hin qabu. Dheeressa of keessaa hin qabu. Warra harakaa lama dheereffamutu jira. Harakaa lama. Harakaa lama jechuun akka nama qubee lamatti lama tokkotti yeroo lama deebi'ee dubbatu baa baa akka jedhamu baa jennee hanganuma dheeressina. Baa maddu xabi'ii jedhama maddiin isaadha. Baa harakaadhuma lama qofa dheereffama. Tokko maddoo maalii jedhama jarra akkanaa kun sunaa'iyyaa warreen sunaa'iyyaa jedhaman suni qubee 12 harfii lama lamarraa ijaaraman harakaa lama qofa harkifaman. Warreen sulaasiyyaa jiimii fi obboleewwan jiim qubee sadirraa walitti ijaaramanii argaman harakaa jaha harkifaman. Jiim jennee harakaa jaha harkifnaa jechuudha. Maddiin akkanaa kun maal? Maddul caarida lissukuun jedhama. Akkas jedhamee beekamaa jechuudha. Sigalee waan akkas fokkaataa. Kanaafuu huruufni haala kanaan bareechamee qo'atamuudha qaba jechuudha. Amma har'aaf ni dheerata waan ta'eef makhraja isaa eessaa akka bahu eenyu wajjin akka bahu immoo darsiidhuma kana yeroo lammaffaa irra deebinee waraabna. Yeroo itti aanutti immoo makhraja isaa wajjiniin baranna. Har'a bakka inni ijaarame qubee meeqa nuqxaa isa kami isa kami hunda isaatu ilaalleera. Kanaaf irra deebi'een amma isinii dubbisa yeroo dubbistan. الدرس الأول حروف الهجاء المفردة. هذا كان قرأوا قبل حروف الهجاء المفردة انتو حروف الهجاء المفردة برنون ندرا قبيلة هجائي tokko tokkoon dubbifamne. Alif maaliif alif jenna? Qubee sadi qofarraa ijaarame waan ta'eef alif jenna. Aliif isin jennu aliif isin jennu. Baa Baa sunaa'iyyaa qubee lama qofarraa ijaarame. Taa taa gaafa jennu hafuura wayii baasna. Isa jedhu kana. Taa taa gaafa jennus hafuura wayii qaba. Saa jiim haa khoo daal zaal roo zaa takfiira sagalee kana baasna. Zaa siin shiin صاد ضاد ضاء ظا عين غين فا قاف كاف لام ميم نون واو ها همزة yaa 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 lama maaliif hojjetamti? Yaa lama wanni inni fideef haala kanattis haala kanattis barreeffamee ni barreeffama jechumaaf fide malee waan biraatii miti. Kanaafuu warra waan baratetti fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Wasalli Allahumma wasallim وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.